Jaalallee kan jedhan maaliif taa'aa oolta? Way halkan barbadeef deemaa maali? Ani rafuu rafi yoo dadhabde rafi kaa maaliif taa'aa oolta? Silaa waan isheen jeera geessee ni rafna jettee kan nan darartu. Eessatti wanti tun kophaa na dhiiftee? Way maali an ta'uu dhaabana dhibe? Maaliif shamisa baafatta? Rafi kaa ati. Way anna isheen haraamii jeeni san an danda'u yaa rafi danda'aa. Sheekan na fuudhe mootiin na fuudhe qalaa mataa danda'aadha. Haa? Aa soomana jiraan balleessinu gaa ilaal kantu ammaan tana kabajaa fi godhi gaa. Hai. Soomana jira balleessina abbo. An tapha akkanaa kanan barbaadu gaa laal amma. An bittee nama na kan nyaata beeku natti mee? Sartee koonkoodha dhamaa waan takka hin beekne dhamaa. Dhamaa akka karan qabne dhamaa. Hai hai maaliif dhufte duba maaliif dhufte? An dhamaa ta'us bagaan dhamaa ta'e. Biddeena nyaachuutti hin jirtu duba asiillee. Maaliif dhufte duba tanaaf dhufne? Sii wajjin irra fuudhu fedha. Haa? Ilma ati maaliif na fuute? Yoo wajjin rafuu baanne. Doomaa dongaa. Khalaas gaa eegana wajjin rafuu dhufte boru wajjin rafna gaanti jaan dakka bonarre boru wajjin rafna takka hoggaa soommanni ba'ee booda ilmoo ni dhalla gudduu dhalla ilmoo dhalla jeetiin si fuudhe ilmoo gudduu diimtu dhallaami. Sheekha wanta zalaala sheekha jaa iza wanta farga wanti maal ta'e dubbadhu hin sodaatini dubbadhu maali maaf akka mataa jabaattu dubbadhu baraan taalaan wayin si gaafadha jeetiin laal sheekha jaa jaartiin laal amma iza bar aboo barri maal ta'e dubbadhu kaa barri alhamdulillahi kan nu jiraachise way ajaa'iba laal anaa fi jaartiin tiyya laal amma sommana keessa laal gaa iga bar wantaami khayra khayraat jaartiin maal taate boo khayriidha maal taate jaartiin laal sheekha jaartiin maal taane sommana keessa laal yoo wajjin wanta ta'an maali gaa rakkoo maaltu dhufa jechuudhaafin si gaafadhe bar sommana keessa yoo wajjin wanta ta'an maali gaa rakkoo jira yoo wanta ta'an hin baana bar yoo wajjin namna yaan jechuu keetti karaa rakkoon qabdu haa imaltuu deemnaan ta biraa maali maaltu jira re awoo sheekha yoo wajjin rafne badii maaltu dhufa yoo wajjin rafne waan duraan hojjennu san yoo hojjenne maaltu dhufa wayii naayik laal ilma kiyya hangana zaannatti hanga gartee subiina zaannatti subhaanallaa ta'ee tiroofte humaa takkaa miti subhaanallaa ta'ee tirooyinaan rakkoon qabu haa hanga subii azaananitti garuu subii azaannaan hin teessun ni baafta eeni dhiiftaa waan itti hirsun ni dhaabda jechuu kiyya laa sheekha wayii subhaanallaa baanaan yoo jira bariin jeer subhaanallaan baanu wayi jaartii ta'e yoo rafte soomana keessa badii dhufaayiin jeer Allah ya rabbi kiyya mucaan maaluma afaan qaanii haasaa yaa akkuma jedhin deebisaa wuuy maali ilmoon zabana akkana yaa sheekha maal jette saf keessatti naa deebise kaa deemuuf hin deeman maali wayi aboo dhagaye waan qaanii tana na gaafattaa miti hangana zaanatti hojii itti hirtu san numa hojjettaa azaana duratti ammoo ni dhaabda hin teessu kaa isaanii ni dhaabdaan siin jee yoo nutti jiraadhe hojii san dura dhaabuun taatu nin dhaabaa duba sheekha azaannaan numaan baasa jechuu keessa numaan dhaaba gaa ee ni dhaabde ni dhaabde ee azaannaan baasi keessaa khalaas sanii achi wanni gootu hin jirtu soomanni keessa dura afurama.